Yooyaa ammas yooyaa ilmaan ayyaa bakka jirtan marattuu nageenya keenya kan waaqaa kan oromummaadhaa kan onnee raamaddee isarraa qabu warra sanii bareef akkam nu bultan nagaa nu bultanii sanii janna warra sanii dhiheellee akkam nu ooltan ashabaar ka fuune nooru hariibuu qariibuu anaa dhufu welcome to Shaboo Media irra deebiidhaan baga ayyaana guddichaa ayyaana beetee hoggaadhaan isan geeyyanna warri orreetii gaa Kiristoos kabajaa jirtan warri jala bultii jirtan illee waaqayyo nagaan isa daaga'uu ja'a gaa ayyaana kanarratti hundoofnee maatii Shaboo Media kan ta'an abbaa keenya luba Saamu'eel qabannee sanii dhiyaannee jirra akka aadaa Oromtichatti gaa isaan simannee eebba isaanii bodagaa kallattii gara sagantaa keenyaa seennaa waliin turaan affeerraa keenyaa taatu. Luba Saamu'eel gaa baga nagaan nu dhuftanii baga isaniin gaheen ja'a baga nu hundaanuu nuun gahee kanaaf illee ka waaqayyo nagaan torbaanitti nu haafu meegaa carraa kana fayyadamaa nagaas nu gaafadhaa baga geessanillee nuun ja'a achumanillee eebbaan nu jalqaba. Hedduu galatoomii gammee Shaboo Miidiyaan illee dhaggeeffannoonni maatiin Shaboo Miidiyaa hundumti keessan akkam jirtu nagaa keessanii akkanaan waggaa haaraas dhaloota gooftaa keenyaa jara kiristaanaatii fi akka biyya Ameerikaanii keessa jirrutti kabajaa jiraniidhaafis guyyaa har'aa akkasuma Januaarii 7 akka biyyaatti immoo eeggatanii tsooma keessa kan jiran nunis egaa dursineedhuma bagattiin isin ga'ee jenna. Waggaa haaraan kunis jala bultiin baga hunda keenyaan ittiin nu ga'ee ayyaanni dhaloota gooftaa keenya Yesuus Kiristoosis gammachuu guddaadhaan kabajamaa jira. Egaa kan walitti nu fide waaqa keenyaaf galanna ta'uu dursinee hundaa walitti isa walitti nu fide isa nu uume isa nu eege waaqa waaqotaa gooftaa gooftotaa isa ta'e waaqa tokko maqaa dhibbaa qabu kallattii adda addaatiin hundumtuu isa kan waaqeffatu gubbaa samii irratti lafa kana irratti gadi fagoo galaana keessattis kan isa fakkaatu illee kan hin jiraan kan nu uume galanni isaaf haa ta'u kan nu eege galanni isaaf haa ta'u guyyaa nuu kenne kana yeroo nuu kenne kana guyyaa guyyaadhaan jijjiiree torbanitti ji'atti waggaatti jijjiireetti nu ga'e ayyaana waggaa ayyaantuu targaa akka jedhani maatiin keenya uummanni keenya kan kanaan nu ga'e waaqa keenyaaf galanni haa ta'u waggaa sahaaraa simachuuf jirru kan ammoo rakkina keenya kan ittiin hiikkannu waan laphee keenyaa waan gaarii ta'e kan ittiin yaannu akka nu taasisu waggoota isa moofaa darbaa jiru kana keessa immoo badii ta'e waaqayyo achumatti nuuf fixee lubbuu jara wareegaman kana keessatti mootummaa isaas nu dhaalsisee jara miidhaman nu fayyisee jara hidhaa keessa jiran nu hiikee jara godaanan mana isaaniitti qe'ee isaaniitti nagaan nu deebisee uummata keenya ilaalameedhaan walii nu galchee wal nu hubachiisee diina keenyarra nu waansisee ala waraanaa waaqayyo gaachanas nu ta'ee ijoollee dhalatan nu guddisee ayyoota maanguddoota umurii isaanii nu dheeressee immoo waggaan fuuldura keenya jiru kun atattamaan yeroo addunyaan akkana raasamtu wal hubannee akka keessa ceenu waaqayyo akka nu gargaaru fedhii isaa nuuf haa ta'u Shaboo Miidiyaan illee kana caalaa biyya galeellee kan itti hojjetu uummata isaa gidduutti kan dhaabbatee sagalee ta'u waaqayyo nuuf haa taasisu. Egaa kanuman jedhaa galatoomee gamme. Ayyee sanillee ulfaadhaa eebba gaarii nu gootanii gaa nu waliin turaa irra deebineeti gaa kan eebbaan sagantaa keenya nu baran abbaa keenya luba Saamu'eel irra deebinee galatoonfannaa yeroo isaanii aarsaa godhanii asirratti nu argamuu isaaniitiif ka wanni Oromoodhaa hedduu wal keessa qabdii jechuudha ayyaanaas qabnaa qabsoorraas jirraa gaa hundaa'u waaqayyo akka irra nu aansu abdii guddaa qabna. Mee luba Saamu'eel kan duraa ayyaanni kun maaltu adda godha? Lammaffaa ayyaana guddaa akkanaa kana akkamitti beetee maatiin kabajuu qaba ollaan akkamitti waliin kabajuu qaba kan qabullee kan qabne akkamiin yaadachuu qaba soga ayyaanni ayyaana hawaasaati ayyaana sabaati kophaan ta'uu jechuudha kan qabu qofti kabajachuu hin danda'u kan qabnellee yaadatamuu qaba meegaa bifa amantaan itti beetee waaqayyo itti akka waaqaatiin akkamitti haa kabajamu jettee yaadda jechuudha akka fedhii keenyaa doon taane akka waaqa gammachiisu sanitti
akkamitti waliin kabajuu danda'a kan qabneef kan qabullee ollalleen akkamitti waliin ayyaana kana kabajuu danda'a. Egaa hedduu galatoomii ayyaanni har'aa keessumaa ayyaanni dhaloota Yesuus Kiristoos ittiin yaadannee kabajnu ayyaana qillee jedhamee Oromoo biratti illee kan beekamu ijoolleen kan ittiin maatii duratti taphatanii kennaa fudhatanii ittiin gammadanu akka aadaallee ta'ee bakka adda addaa kan jiru biyya Ameerikaanii kana keessattis Awurooppaa keessattis ijoolleen mandararra dhattee suuqiirra dhattee lafa namni jiraatu dhattee waa fuffunaannatti kennaa fudhatu jechuudha. Inni kun maalirraa dhufee ala jennuyyuu kitaaba qulqulluu sana keessa dhanna. Kitaaba qulqulluu sana keessas immoo maaltu jira? Guyyaa dhumti kunuu guyyaa Waaqayyo ilma isaa tokkicha gooftaa keenya Yesuus Kiristoos addunyaa kana kennee jennee amanna akka kiristaanaatti jechuudha. Waaqni nama jaallachuu isaatiin abbaa ilma hafuura qulqulluu jedhama. Waaqa tokkicha jedhameetu amanamaa. Yesuus Kiristoos gara lafaa kanatti giiftii keenya maaramii irraa dhalachuu isaatii fi abbaan immoo kun ilma kooti jedhee ragaa ba'uusaa sana ala arginu. Aniif abbaan koo tokko akkan ta'ee isinis tokko ta'aa jedheetu tokkummaa uummataa kan ittiin cimse jechuudha. Kana duwwaa miti waan baay'ee kana keessa jira. Wangeela Maatiyos boqonnaa tokko irratti waa'ee dhaloota gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos jedheetu hiddaa dhaloota Yesuus Kiristoos jedhee jalqaba. Wangeela Maatiyos boqonnaa tokko lakkoofsa tokko irratti maal hidda kana harkisu yoo jette isa duwwaayyuu miti amma qilleensarraa ala oolu namoonni siyaasaaf itti fayyadamanii Oromoo kana gaafannee Oromummaa isaa himatu maal jarri kun sanyii lakkaa'u maaliif sanyii lakkaa'u namumaa ala jedhanii haasa'anu dhalootuma gooftaa keenyaa kanarra maal jedha Wangeela Maatiyos boqonnaa tokko lakkoofsa tokko irratti sanyiin dhaloota Yesuus Kiristoos isa kanaa jedha. Sanyiin isaa sanyii Daawit, sanyii Abrahaam, sanyii Yisaaq jedheetu sanyii sana lakkoofsatti fufa jechuudha. Abaluu dhalshee jedhee jechuudha. Egaa wangeela jarri qabanne namni amantaa qabate sanyii isaa eenyurraa akka dhalate abaabilee akaakilee isaa lakkaa'achuun kan jiru akka ta'e kanarraallee arginaa jechuudha inni tokko. Dhugaa sa'uudhaaf. Kanaafi waan itti qaana'amu miti jechuudha. Eenyummaa keetti waan itti qaana'amu miti. Yesuus Kiristoos fooniin gaafa dhalatee jedhu eessaa eenyarraa akka dhalate ala kaa'ee jedhu fooniin dhalachuusaa sanaaf sanyii lakkoofsisee jechuudha. Kanaaf amma namoonni walii wajjin jiraachuudhaa fi kanarraanfachuu qabdu. Akka biyyaatti ala jiraatanu Itoophiyaa jechuudhaa fi Oromoo isa jedhan kana dhiisuu qabdaniifaa kan jedhanu jiru. Kun sirrii miti ilaalcha dogongoraa bu'uurri isaa dogongora kan ta'e karaa baay'eedhaan yoo yaadamillee kan ta'uu hin dandeenyedha. Kanaaf amma dhaloonni Yesuus Kiristoos gaarra Yesuus Kiristoos jarri kabajanu guyyaa har'aatti jechuudha. Akkasumas Januaarii 7 akka biyya keenyaatti immoo kan kabajanu ganaa tsooma keessa jirra. Amantaan Ortodoksii amma tsooma keessa jirra. Januaarii 7 sana kaalaandarii adda addaa gatii ta'ee fi isaan kabajna. Haa ta'u malee seenaansaa tokkumaa jechuudha. Seenaansaa jirrarra kabajanus bagattiin isin ga'e jirri tsooma keessa jirtanii immoo Januaarii 7 kabajanu akkasuma ittiin ga'ee immoo isinis akkanuma kabajuudhaaf itti gammaduudhaaf isin qaqqabsiisu. Egaa guyyaa kana ayyaana kana akka amantiitti mana amantii keessatti kabajnu dhuunfaa keenyaan akkamitti kabajuu qabna. Waldaa keessatti mana kiristaanaa keessatti akkamitti kabajuu qabna. Kadhannaadhaa fi galateeffannaa mana kiristaanaa keessattiif dhuunfaa keenyatti qabnu caalaa immoo hawaasa keessatti akkamitti hirmaachuu qabnaa isa jedhudha. Dhaloonni gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos ifa gara addunyaa kanaatti dhufeedha jedha. Wangeela Yohaannis boqonnaa tokko irratti boqonnaa tokko lakkoofsa tokko jalqabeetu waa'ee dhaloota Yesuus Kiristoos alanni ibsu boqonnaa 9 lakkoofsa 9 irratti ifatu gara addunyaa kanaa dhufee jedha. Ifni gara addunyaa kanaatti ala dhufu dukkanaaf ibsuudha jechuudha. Dhugaa baasuu isaati jechuudha. Akkuma Oromoon dhugaan ilma waaqaatii isa jedhu sanaa jechuudha. Haqa jechuudha. Dhugaa jechuudha. Amma kan uummanni keenya
amantaa wajjin wal diddaa hin qabu simatee deemaala jennu haqa saba barbaadu. Dhugaa saba barbaadu gatii ta'eedhaa fi dhugaan kun immoo uumama isaatii wajjin uumaa isaa kana akka inni sirriitti waaqeffatuuf akka inni sirriitti beeku amma sirbati sila bantillee waa'ee waaqaachi keessa safuu waaqaachi keessatti kaa'eetu waaqayyoon uumaa isaa sabni kun akka inni itti galateeffatu agarsiisa jechuudha. Artii keenya keessa waaqayyo galateeffachuu jira. Miidiyaa keessa nala bantanu yeroo hundumaa eebbaan yaa waaq dogongorarraa na eegi nan beeka jedhee garee kooti jedhee haqa akkan hin dhoksine fi dhugaa akkan hin jallisne na sirreessi jetteetu yeroo hundumaa kadhatta. Kuni si duwwaa miti jechuudha. Ana abbaan koo wattaadara kadhannaa mana kiristaanaa kana mana amantii kana baay'ee hin beeku garuu ganama bishaan danfisnee fi ala bishaan harkaa buusnuuf yaa waaqayyo sobarraa na oolchi dhugaa natti mul'isii ijoollee koo qe'ee koo waan naa kennite naa eebbisii jedheedhuma ani isa baay'ee jarri kaan jedhanii kadhatan hin beeku atumti na eegi jedha jechuudha. Kan mana Oromoo hunda keessa jira jechuudha. Ala ganama ka'u yaa waaqayyo kan nagaan na bushite nagaan na oolchi jedhe galgala immoo ala horii galshatee hojii fixee waan hunda jedhu yaa waaq galata kee immoo jedhee taa'ee jara keenyaa mee akkamitti ooltanii har'aa maaltu ture mee jedhee immoo samaraayis godha jechuudha. Xiinxala jechuudha. Oolmaa isaa ilaalaa jechuudha. Jireenyumti saba keenyaa waaqa durseessa deemuudha jechuudha. Amma jarri mooderni ta'anii duraanii saayinsiidhaa waaqni hin jedhu maaloo jedhanii deemaniitu akka inni hin baasne gaafa baraniyyuu modern theology keessatti put God in the first place jedhu waaqayyoon dursa jireenya kee keessatti dursa kaayii jedhu. Kuni aadaa keenya keessatti duruma ture. Amma moderni gatii ta'e futuun ta'in duruma isa turedha jechuudha. Gatii kanaatiif addunyaa kanaaf nuti hin himanne malee nuti hin barreessine malee maatii keenya keessa mana keenya keessa inni jiru waaqayyo waan hundumaatti dursuun akkaataa inni itti jiru argina jechuudha. Galateeffachuun ijoolleen kan waaqi qabeenyi kan waaqi nagaan kan waaqi baanii ala galan hundumtu kan waaqi jedheetu uummanni keenya waaqa isaa durse jechuudha. Saba akka kanaatiin kan nuyi qabnu jechuudha. Silaa nutuyyuu isa kaan barsiisuu qabna malee isa kaanirraayyuu waan fudhannuu hin qabnu turre garuu nu callisuun keenya akkanaa wal hubachiisuu dhiisuun keenya maal fidee nuyi akka waa hin beekneetti inni kaan fidee ba'aa isaa nurratti turgufe jechuudha. Isa booda garuu nuun akka nu irraanfachiisuutti akka saba waa hin beekneetti akka saba waa hin qabneetti akka saba seenaa hin qabne waaqan beekneetti maaloodhaan ololaan biyya guutaniitu maqaa xureessu jechuudha saba kana. Gatii kanaa sabni kun yeroon tapha qillee kanallee ijoollee wajjin taphatanii ijoolleedhaaf kennaa kennani waaqni akkaataan ittiin ilma isaa tokkicha nuu kenne Yesuus Kiristoos nuu kenne sanallee akkaataa amantaa kiristaanaatiin isa kana kan ittiin barsiisnuudha. Gammachuudhaan dabarsuu nyaata addaa godhataniitu nyaata gammachuu godhatanii uffata addaa uffatanii kana duwwaa miti. Inni mana waa toshatee waan gaarii nyaatu ollaatti ciincaa itti urgaa jedhaniitu ollaadhaan waliin ga'anii isa hidhame gaafachaa isa dhukkubsate gaafachaa amantaadhaan ollaan koo amantaan isaa isa kanallee jedhanu wal waamaniitu waliin nyaatanii waliin gammadu jechuudha. Gatii kanaatiif ammas aadaa dhumtinni kun itti fufuu qabaa jechuudha. Aadaa kana keessatti nyaata aadaa, uffata aadaa, tapha aadaa kana hunda godhaniitu waliin dabarsuu jechuudha. Waliin taphatu, waliin gammadu jechuudha. Gatii kana inni kun al tokko amantiidhaan nu amantii duwwaadha kan jedhanu tokko aadaa isaanii, tapha aadaa isaanii, nyaata aadaa isaanii illee dhiisanii kan deeman tokko jiru. Kun sirrii miti. Maaliif Yesuus Kiristoos wala dhalate eenyurraa akka dhalateef naannoo kamitti Yerusaalem keessatti Beetlehemitti dhalateetu uffata akka isaanii akka aadaa isaaniitti uffataa deemaa ture jechuudha. Seeruma akkuma isa lafarra jiru akkuma isaanii eegaa deeme malee tokkichaan ka'eetu inni achi Israa'eel Ayuudii keessaa dhalate aadaa biyya biraatti hin galle. Ala sana biyya Israa'eel sana kan bulchu jara Roomaa sana turan. Walaantummaadhaan biyya sana kan bulchu jara Roomaati. Awugistoor Qeesaar namni hundumtuu alakka'amu jedheetu ammammee uummata mamiin bulcha jedhee deemaa ture.
amma kunooti empaayerin Roomaas caccabee Israa'elis qaama of dandeesse taate biyya of dandeesse taate Xaaliyaaniinis biyya of dandeesse taate sirni bulchiisaa yeroo yeroodhaan hin ballatas hin dhiphatas akkaataa adda addaatiin deema gatii ta'eedhaaf waan deemu waan baay'ee waan nuyi amma keessa jirru dhaloonni ammaa waan itti rakkatu waa'ee amantaa waa'ee aadaa waa'ee eenyummaasaa kabaja immoo amantaa ala kabaju dursa namni tokko amantaan qaba ala jedhu waaqayyoon jaalladha ala jedhu gaaffii tokkotu jira obboleessa kee ijaan argitu kana kan hin jaallanne akkamitti waaqa jaan hin argine jaallatta sobduudha jedha waaqayyo sobduudha jalqaba wal jaalladhaa jedha amantaa kam haa ta'u amantaa isaa laali jaalladhu miti kan inni jedhe ila akkuma oromtichi mana isaa keessatti amantaa adda addaatiin waliin jiraatu jechuudha amantaan kan abbaate jedhee seenaadhuma isaa keessatti akka waliin jiraatu namni nama ta'uu isaatiin wal kabajani waan sirratti hin taane akka hin barbaanne waan amaan sirratti akka hin taane akka hin barbaanne isa kaan irratti atis hin godhini waan gaarii akkasii ta'u wala barbaaddu isa kaaniifis godhii jedha amantiin jechuudha amma isa kanetu gaggalagale gaa dubbiin gaggalagale siin saamaa kan jedhu ala dhufu sin dhoksaa atofiin of ibsuu hin dandeessu anatiyyuu si ibsaa jedhee jallisee waa'ee kee ala ibsu egaa inni kun karaa amantii karaa dhugaa sana jallisuu jalqabe jechuudha dhugaan jallannaan haqni hin jiru jechuudha haqni jiraachuudha baannaan immoo nagaan hin jiru jechuudha kanaaf amma biyyi solunkuraa namni sammuudhaan wolunkuraa inni saamee nyaatee bare inni seenaa hatee bare inni qabeenya hatee bare maan irraa citaa akkasumatti jiraadhaa jedha inni haqaaf dhugaa isaatii falmatu immoo kufee du'ee lafeetti caccabsee lubbuutti wareege immoo kana keessaan ba'a anaafis waaqni isan na uume waan na uume irratti na baata jedhee deema gatii ta'eedhaa fi egaa dhugaa oddoo seenitti dabde sana sirreessuu irratti ayyoonni keenyas gaggeessitoonni amantaas utuu akkuma namni diinni amantaa nu gidduu kaa'ee ittiin asii achi nu qoqooduu barbaadu aadaa keenyarraa nu fageessuu barbaadu saba keenyarraa walirraa nu fageessuu barbaadu oddoo isaa sanatti barree jabaannee of eeggachaas biyya keenyas eeggachaa yegguu ayyaana waggaa Fayyisaa addunyaa dhalachuu Fayyisaa addunyaati dhalachuu Fayyisaa addunyaa kana kabajnu jechuudha jaalalalni nu godhe nuyis immoo walii goonee ifanni nu ibse nuyis immoo jara dukkana keessa jiran cubbuu keessa jiran jara dadhabanii jiranuuf abdii tura keessuma amma biyya keessa ala dhageenyu hospitaala Amaanu'eel jedhamu tokko lafti jarri mataan dhukkubsateetti yaalamantu jiru eeguma 28 kana jalqabee nama baay'ee dachaadhaan dabalee jedhani bakka sana dhaquun maaliif raasamin nama jiru addunyaadhuma hunda raasamaa jira gatii ta'eef oddoo barbaadaa jirti haqatu oddootti deebi'uudhaaf deemaa jirti jedhee hubadhaan addunyaan irraasamaa biyyi irraasamaa dhugaatu haqatu oddootti deebi'uudhaaf jedha isa kana keessa inni soba dhugaa fakkeessee tuules jala sigigaatee jala inni akka tulluu tuulame sun akka qilleensaa gaa badeetu sisirra'aa jira jechuudha karaan sisirra'aa jira. Isa kanaaf namni sammuunsaa dhiphata jara dhukkubsate waaqayyo jara amaaru jenna isa qaffalmatu immoo waaqayyo akasaatti isa baasu jenna ayyaanni waggaa kun egaa ayyaana dhugaa saaxillu soba ofirraa fageessinu dhaloota dhufuuf illee dhugaatti dhaalsisnu abbaan maatii isaa kan ittiin jaallatu ijoolleen maatii isaanii kan ittiin kabajan ittiin jaallatan kan waliin yoo rabbi jedhe immoo isa hidhame ittiin iksifatan amma tsooma keessa jirraa akka ortodoksiitti gaafa Januaarii 7 immoo ala ayyaanicha immoo kabajnu isa hidhame isa nama gargaaru hin qabaanne waan goonu goonee arras jirri kabajtan ollaa keessanitti nama beela'ee jiru nama dhukkubsatee jiru nama hidhamee jiru nama rakkina keessa jiru gargaarree isarraa waa arganna jennee miti rabbirraa garuu arganna maaliifi ummanni keenya ala godaanee dhufu qe'ee isaatti kottuu taa'e maal laftuu kan rabbiiti jedhee keessummeessee mana isaatti kottuu nyaadhu maal jedhee nyaachisee garuu akka gowwummaatti kan ilaalan mana isaa galanii as raftaa
kana nyaatta as jiraatta lakki kunoo siin malu maal kunnuu malaa ture mee ati balbalarra dhaabbadhuuti na eegi anatu keessa jiraachuu qaba jedhanii qullaattan bisanii mana isaa ala jalaa fuudhanu qabeenya isaa ristii isaa maatii isaa lafa isaa ala jalaa fuudhanii buqqisanii waaqayyo kan hundumaa argeetu sabni keenya waaqa jedhee simate garuu immoo alagaatti ta'anii waanumanni simatetti ala deemanu isa kana haqa kanaaf immoo falmachuun waaqumatiyyuu ittiin nu uume jechuudha. Qabeenya kee irratti, eenyummaa kee irratti, maatii kee irratti, jaalallee kee irratti utuu ati ilaaltu jaalallee kee yoo si jalaa fuudhanii deemanii callistee ilaalta jechuu miti. Maaliif waaqayyo waaqummaa isaatti, dargaggeessi jaalallee isaatti, qotee bulaanis lafa isaa irratti nama dhiisuu jedha. Dhuguma gatii kanaatiif kana eeggachuun baay'ee gaariidha. Ayyaana kana keessas immoo tokkummaa ol eeggachuu, nageenya biyyaa eeggachuu, wal hubachuu baay'ee barbaachisaadha jechuudhaafani. Egaa waan baay'ee kana keessa jira. Waa'ee sanyiis ka'eera. Kanaan booda yoo sanyii waa'ee sanyii kaasanii sin rakkisanii wangeela Maatiyos boqonnaa tokko lakkoofsa tokko dubbisaa waa'ee sanyii Yesuus Kiristoos jedhaati egaa deebisaa jechuufani. Amantaanis egaa aadaa wajjin waliin deemaa nan dheeresse fakkaata dhiifama. Galatooma waa hedduu isinirraa baranne ati qabxii hedduu kaaftanii jechuudha. Kan duraa Yesuus Kiristoos hawaasa keessatti dhalatee fi aadaa san fudhateeti afaan san dubbatee uffataa fi jireenya isaanii waliin jiraatee amantaa bareedduu kana babal'isee jechuudha. Ergamaa keenya Nabii Muhammadis alayhi salaatu wassalaam kanuma godhe. Isaa fi warri amantaa biraa qabanis uffataan garaagara baasuu hin dandeessu. Akkuma isaanii uffate waan isaanii nyaate isaan fakkaate amantaa san babal'ise. Abrahaam akkasi, Isaac akkasi. Mee chaalenjiin nuti beektee kottee duudhaadhaaf dhiyeessuu barbaannu mee ergamoota waaqayyoo keessaa kan beektee hawaasa isaa afaan biraatti dubbatee amantaa babal'isee nu barsiisan. Ka uffata biraa uffatee aadaa biraa fudhatee hawaasa isaa beektee waan waaqa barsiisan waa agarsiisan jechuudha. Maalii fi exceptional ta'a. Waa'ee Oromoo irratti nuti Oromoo taanee Musliima ta'uu hin dandeenyu. Oromoo taanee Ortodoksii ta'uu hin dandeenyu. Oromoo taanee Protestaantii ta'uu hin dandeenyu. Maali beektee cubbuun irratti murattuun maali? Waan kee gadhiisii irraa baqadhuuti akkasumalee Musliiman taatu akkasumalee Kiristaanan taatuun kun doofummaa natti fakkaata. Kun beektee daldala siyaasaati. Kana hagalumaan biraa kun gaafii biraa isaan gaafadha. Gaafii biraa Kiristaanummaan Oromoon qabdu hoggaan laalu fi Kiristaanummaan jarattiin qabdu adoonnoo ni qabanii gaafii jala kuftii jechuudha. Maaliif kan Oromoo isii qulqulluu argina. Beektee yaaliin Oromtichaa Oromoon Kiristaanaa yaaliin isaa akkamittiin gara waaqatti dhiyaadhaadha. Akkamittiin ollaa kiyya kabajaadha. Akkamittiin beektee ofii nagaa argadhee ilma uumaa isaa wajjin illee nagaa ta'ee waaqayyo biratti nagaa bahaadha. So totally value added ka Oromoodha. Ka jaraa bar discountidha jechuudha. Fakkii fudhan yoo dhugatti gaa waaqayyo ofiifuu si qorata jechuudha. Sitti amana yoggaa jettee yeroo jira yeroo beektee soba keessisaa jiru. Xaaliyaaniin dhufe. Gaafa Xaaliyaaniin dhufe Xaaliyaaniin beekadhu gaafa gara beektee Asmaraadhaati iddoo lamaan seene inni tokko Gondariin seene kaan gara Maqaleetiin seene. Jarattiin taaboota baadhattee viidiyoo jira. Amma arkaayivii warra beektee Xaaliyaan keessatti abbootiin amantaadhaa taaboota amantaa nama lafa isaa weeraru beektee uffatee masqala qabatee sirbaa simatee jechuudha. Namni gaafa saniis aarsaa kafale immoo Abuna Phexros Oromoodha jechuudha. Yoo laalleesi jechuudha. Yoo biyya jaala yoo biyya tana nuti akka biyya tana hin jaalannetti barnu yakku bara. Kana ammoo gaafa Xaaliyaan dhufes abbaa amantarraa jalqabee haga beektee baalchatti gabayyoo fudhatti lakkoofsa qabanii jechuudha. Dhiirti beektee gatii gurguddaa Oromoodhaa kafalti. Kan biraa kan kofalchiisu keessaa gaafa Abeebee Tufaadhaa beektee Xaaliyaanticha morma irraa muree jeneraalticha mataa isaa qabatee deemu matuma kanaa beektee miilee garsiisuudhaaf gaara keessa isa barbaadaa turan jaan. Akkasitti ganama barbaadanii galgala goda wayii tokko keessa isaa fi harree tokko arganii
Jaanoo kun lolli dhumuu quban qabu jechuudha lolee lolchiifne. Lolee lolchiifne. Jarattiin seenaa saamtii jechuudha. Seenaa saamtii. Kanarratti ka amma wanni Oromoon dammaquu qabu jarana tolchinee kiristaana bareedaa ta'uu hin dandeenya. Waan keenya qabanne. Tolchinee miidhagsinee musliima ta'uu hin dandeenya. Waan keenya dhiifnaan waan keessan dhiisa amantaan jettu hin jirtu jechuudha. Kana wanni luba Saamu'eel maxxansanii nutti himaa jiranii ammoo jarattiin beekadhu akka meeshaatti itti fayyadamu. Jarattiin siyaasaan deemti malee amantaan qabdu jechuudha. Odoo amantaa qabaatte gaafiin kiyya gaafa anoletti harkaa fi harma muran namni masqala qabatee dura dhaabbatee jarattiidhaan itti fufa sirriirra jirtan jee nama ficcisiisaa ture abbootii amantaati jechuudha. Lola calanqoo calii eebbisanii beetee deemanii jechuudha. Maali ammaatu bari mataskaana keessatti zikra Maariyaam yoo maal jaaniin kitaabaa jira bakka namaa arrabsu. Kasabaa fi sablammii arrabsu jira bar. Akka amantatti namaa dubbisan giiziini jechuudha. Jaratti yoo dhugumatti silaa bara amma afaantu afaan giizii ta'ee iccisiisaa dhokate malee mee namuu afaan ofiitiin egaa waaqeffatu jaan inwaatu luba Saamu'eel gaafiin akka gaametti jaratti gaafadhu. Jarana nullee afaan keenyaan haa waaqeffannu isanillee mee afaan Amaaratti deebisaa waan achitti haasoftan san biitii haa dhageessu. Waan mataskaana keessatti jaarsani biitii haa dhageessu jechuudha. Waan baay'ee kakaasteetu si qabuudhaaf si dhaabbisuudhaaf iyyuu akka bishaanii dhugaan si keessaa dhangala'uuftiifanin iyyuu rakkadhe malee tokkoffaa waa'ee seenaa kaaste seenaa addaan gallee jirra. Seenaa addaan gallee jirra jechuun maayinni yuunivarsiitiin 6 kiiloo diipaartimentiin seenaa qorannoo waggaa 7 moo akkana gaggeesse seenaa biyya sanaa barreessinaa inni amma wonaa ture sirrii miti jedheetu kanaan dura seenaa diipaartimentii sanatti gaggeesse waggaa 7 qoratanii seenaa walitti nu fidu jiru jedhanii addaan ba'anii seenaa akkuma abbaan barbaade barsiifatu jedhaniitu dhiisanii jechuudha. Egaa kun maaliifi duraanii seenaa wal fakkaataa tokko afaan tokko amantaa tokko jedhamee yaadame umna qabatanii umna tokko mootummaa walakkeessaa tokko jedhamee waan baay'ee yaadame. Garuu hin taane sun. Hin taane keessaa inni haqasaa dhugaasaatiif falmatu keessaa yaa'ee as dhufe. Amma akka sila jennee akka amantaa akka amantiilee Oromootiyyuu seenaa keenya teenyee barreeffachuu qabna. Amantiileen Oromoo gaggeessitoonni hundumtuu seenaa Oromoo teenyee barreeffachuu qabna. Seenaan kan sabaati. Seenaan kan sabaa sana keessatti amantiin kan adda addaa qabaachuu danda'a fudhatee deema. Garuu isa gootota keenya nuu du'anii nuu cabanii manni isaanii jireenya isaanii hunda dhiisanii isa ammatti naasofnu kanaan nu ga'an walii naasofnu nu ga'an seenaa isaanii ayyoonni gaggeessitoonni amantiilee Oromoo fi ayyoonni seenaa walitti dhufnee barreeffachuu qabna jechuudha. Barreeffachuu qabna. Haasa'amuu qaba. Tokko isa kana. Lammataa bilisummaadhaan sabni hin turre. Sabni haqa isaatiif falmachaa ture. Akkaataa ittiin haasa'u teeknooloojii kanaafuu waaqni galata isaaf haa ga'u jaruma teeknooloojii kana huumaniyyuu waaqayyo jara eebbisu dhugaa haasa'uudhaaf akkanumaan walitti dhufnee haasa'uun reediyoo cabsaa nuun jedhaa turani akkuma nama reediyoo sana uumee jechuudha. Afaanumti kunuu reediyoo keessan darbu reediyoo cabsaa jedhani. Reediyoon suni nama kan uume kan biraadha biyya alaatti uumame. Akkuma nama ofii uumee reediyoo keenya nu jalaa cabsaa jedhanii afaanuma kana dhowwaa turan. Isa duwwaa miti mana waaqaatti ittiin waaqeffannaa ala jennu isaa ammaa kanallee isuma wal fakkaataa edaloo Oromoon hin qabu. Edaloo yaaree sana duwwaa malee Oromoon edaloo baafachuu hin danda'u. Edaloo afaan Oromootiin godhachuu hin danda'u jedhan duraan afaan Oromootiin hin danda'amu jedhan. Achi booda immoo itti deebi'anii uummanni keenya walitti dhufee afaan Oromootti hiikkatee wal dhageessisuu jalqabnaan edaloon kun immoo achi keessa ta'uu hin qabu qabdannu sin edaloo immoo jedhanii Paappasotuma keenya dhiyoo kana Gimbiitti lixa Wallaggaa Gimbiitti illee paappaasii erganiitu edaloon afaan Oromootiin hin jiru jedhanii uummata
amantaa isaa eeggatee jabaatee bataskaana isaa eeggateen immoo achi immoo dhaamsatti dhaamu jechuudha. Kanammoo uummanni hin dhaga'u. Maaliif? Kennaan Waaqayyo edaloo amma artistoonni keenyallee maal sirba maal fakkaatu aadaa eenyummaa saba keenyaa kan ibsu kan gaanfa Afrikaa waaqa isaattiin waaqeffate artii isaattiin jabeeffatu ala arginu competitionidha kun jechuudha. Inni kaan afaan nu qabeetu ana duwwaa taasa ati gurra kee duwwaa naa kennii jedha. Inni kun immoo hin jiru dhaloota ammaa keessa jechuudha. Maaliif? Dhaloonni ammaa qaroomee deemaa jira. Dhaloonni ammaa immoo bu'uura abaabileen keenya akaakileen keenya kaleessa buusan dukkana sana keessa walitti dhufanii eenyummaa isaanii ka'an kanaaniyyuu dhaloota ammaatti darbee jira. Dhaloonni ammaa immoo bara teeknooloojii kana keessa jira. Teeknooloojii dhumti kunillee Oromoo harka gaafa galu akka inni bareede ilaala. Akka inni bareechetti fayyadamuu jechuudha. Jireenyuma ammayyaa amma diimokiraasii jedhee inni kaanitti kateesaa raasee maal jedhee haaraatti ta'e kana ummanni keenya it is obvious waanuma beeku waanuma isa keessa jiru isuma kana fayyadamuudha. Gatii kanaatiif jarri amantaa garuma kaabaatti tale jettu gara Oromiyaa la dhufanu nyaakoo sawnan waaqannu uume lafan jedhina hundumtuu dhiisee deemaa nuun jedhu gara keenya la dhufan. Gara Walqaayitti Xagadee ala ta'u immoo irratti quttoo wal kaasaniitu wal tumula achuma irratti jechuudha laala. Gaafa afaan Oromootiin waaqeffannaa la jedhu hidda dhiiga keenya accitee jedhan hidda dhiiga ittiin nu xuuxuudhaaf malee ittiin nu fayyaduuf akka hin taane immoo kanarratti arginaa jechuudha. Sirrii miti. Akkama sila jette uummanni Oromoo akkaataan ittiin amantaa isaas baratee amantaa isaa ittiin barsiisus bilisummaa of keessa jiru sanaan ta'uudha. Al tokko dogongorri hin jiru jechuu hin dandeenyu. Ergamee kan dhufu dogongoree kan dhufu sammuun isaa bilisa kan hin taane ba'aa jara kaanii baattatee kan dhufee uummata burjaajessu hin jiru jechuudhaaf miti. Afaan keenya haasaa namuma keenya ta'ee jechuudha. Inni kun immoo maa inni waggoota dheeraa keessa sirni keessa turre suni gara haaraa kana of ta'uu kanatti ala deemamu amma baay'ee wal dhiibuun isaan oolu jechuudha. Wal dhiibuun isaa immoo garuu gara boodaatti hin deebi'u. Utuudhuma dhiibuu utuudhuma tadhaa'uu liqimsa malee waan gara boodaatti immoo deebi'u akka hin taane immoo argaa jirra jechuudha. 2018 umarraayyuu jalqabnee jechuudha. Maaliif jeeruma akkuma sila jedhamee afaan nurratti miti kan jalqabame. Jarri Xaaliyaanii akkuma sila haasofne Roman Empire Xaaliyaanii malee afaan keenya malee afaan biraatiin qindaaseen hin jiru jedhanii yaalanii turanii. Bara dheeraadhaaf yaadanii Israa'el lafa Yesuus Kiristoos itti dhalate illee jaratu bulchaa ture. Yesuus Kiristoos murtiidhaaf illee jara bira dhaqeetu itti murteeffame immoo achi immoo deebi'eetu qaraaniyoo sanatti fannifame. Amma san harki isaanii bal'ataa ture. Garuu sassaabamee hundumtuu of bulchuutti deebi'e jechuudha. Ameerikaanii amma gidduu kana yoo argitee jiraatte poolisii isaanii keessatti nu poolisii addunyaa miti nu of eegnaa. Yoo dandeessan isinis of eegaa dhimma hin qabnu isinirraa yoo akka barbaadanitti yoo bultani maal nuu kennitu maal nutti gurgurtu maal isinirraa binnee maal ta'aa jedhaniitu jijjiiraa jiru. Jarri aangoo qabna humna qabna jedhan iyyuu jechuudha harka isaanii sassaabbatanii maaliif addunyaadhuma jijjiiramaa deema. Amma namni qaroomaa deemetti garbummaadhaan qoodan taa'u du'aatu naa wayyaa jedhee ofuma kennee deema gatii ta'ee fi taakko tokkoniyyuu bilisummaatti deemee yoon du'e lubbuun koo yoo galaafatamte iseetu boqota naa qaba garbummaa keessa qoodan taa'u jedhee uummanni sammuun Waaqayyo bilisaan uume sanatu bilisummaa sana barbaada. Waaqatu uume sammuu bilisaa kan. Gatii kanaa isa kanaan gatii deemuu fi biyya keessa sinni jiru amantaan Ortodoksii afaan hundumaa aadaa hundumaa kabajjee yoo deemte inuma babal'attiyyuu malee immoo waan cabdus miti. Oromtichis immoo yoo gaggeesse haqaaf dhugaa aadaa isaatii wajjin kiristinnaa kana bareechee deemaa malee akka shara jarri Gibxii nutti xaxanii namni Itoophiyaa paappaasii ta'uu hin qabu jedhaniitu fitaa nagastii sana keessa xaxanii kaa'an. Akkamitti kun ta'a jedhee baratee mari'ateetu waggaa 1958 irratti reefu waggaa 100 hin guunne paappaasii ofii muudachuun kan jalqabame jechuudha.
cabsamee seera sanammi kaa'eef seera waaqaa laalameetu waaqa tokkittee godheen uume jarri Misraa kuni jarri Gibxii kuni shara kanaa akkamitti xaxxee keessee jedhanii cabsaniitu nama Itoophiyaa Phaaphaasii gochuu jalqaban. Oromtichis immoo diyaaqoonuma Chaannesa'uu isa jedhamee waggaa dheeraa ture sanayyuu cabseetu mahaalan Phaaphaasii ta'uu hin danda'u, qeesii ta'uu hin danda'u, rabbiin na dhowwe moo naman na dhowwe jedheetu cabsatee isa kan namaaf kan waaqaa addaan baasee deemee jechuudha. Ammas akkanuma haaqa waan keessa hin jirre, dhugaan waan keessa hin jirre sirreeffachaa deemuun nurraa eegama. Miidiyaa kana kan dhaggeeffattanu, sagalee kanallee kan dhaggeeffattanu nuyi mirga nama kaanii mormaa hin jiru. Instituushinii kan kaanii mormaa hin jiru. Kan keenya garuu dhaabbachuu qabnaadha kan jechaa jiru. Mirga qabnaadha. Waaqa birattis seera lafarrattis kan nu eeyyamamedha. Ofiin of bulchuun karaa amantaa hundaan seenaa ofii barreeffatanii haasa'uun seenaa ofii galmeeffatanii walitti himaa deemuun kun kan barbaachisu akka ta'e ibsuudhaafani malee dhugaasa fi wanta ati kaaste tokko tokkoon qabxiinsaa dhedheeraa baay'eedha. Sibira riisoorsii baay'ee jira sammuu kee keessa irrumaan xinnoo qoodadheetu waan jedhin biran darboleen afaanii si qabe dhiifama gaa. Laki ulfaadhu abbaa keenya ka wanni beeytee Oromoon beekuu qabaa jechuudha. Maaliif hoggaa jenne hoggaa luba Saamu'eel akkanatti haasofnu sammuu keessan keessaa beeytee isa masqala qabatee nutti kijibaa beesan irraanfachuu qabdan jechuudha. Amantaan kiristaanaa kan luba Saamu'eel harkaa qabu kana. Kana waliin jiraachuu hin dandeenyaadha. Kun kan nu jaalatu, kan nullee jaalannu, kan nu kabaju, kan nullee kabaju. Jarattiin taabira ammoo kabajaa fi jaalattiin jirtu. Ammoo kaa nullee akka hawaasatti wanni dammaquu qabnu san amantaa miti siyaasaadha. Amantaan kiristaanummaadha tajarri deemanii sanii miti. Tawaaqaa sanii miti san tasaaniiti jechuudha. Bar odoo amantaa taate abbaan amantaadhaa nama wallole beektee araarsa malee nama harma haadhaa muru duuba dhaabbatee waaqayyo sirraa jaalate itti fufijee moraalan kan nuufi jechuudha. Haga guyyaa irratti mataskaanni beektee 5 kiiloodha dhugaa saba kanaa gabbee hin dubbannedha. Walitti makuu hin qabnu kiristaanummaa fi dubbii warra kaabaa walitti makuu hin qabnu. Dubbii warra kaabaa cubbuudha. Namaa fi waaqa biratti illee fudhataman qabdu. Ammoo akka abbaa kee lubni Saamu'eel jeesanii seenaan kiristaanummaa Oromoodhaa haareetti barreeffamuu qabdi. Hanqinni kana jechuudha. Of danda'uu qaba. Institutionally legacy isaanii illee lafa kaa'amuu qabdi. Barsanii hime jarattiin biyyaa sin jaalattu hin sobdiin jee. Odoo biyya jaalatte taabota baadhattee xaaliyaan isii mattuu isanii jee. Bar Abuna Phexrosin basiraan Roomattu warra siidaa dhaabbataa fi jechuudha. Odoo akka isaan simatan isaan bar gaara keessa simatanii Abuna Phexrosin Finfinnee keessa dhaabbateeti beetee Giraaziyaaniin isa dura dhaabbatee kadhateeni dideeni bar masqala dhoofatee du'e bar masqala wanni ajjeesaniif waan biraatiif masqala dhoofateeni bar noo ati cubbamaadha waan namaa saamtee asin eebbisuu jeeni bar isaan ammoo taabota baadhatanii simatanidha. Dhugaan eenyu bira jirti jaran akka beekuu qabdu. Kun bar waan atuu akka muslimatti itti boonuu qabdudha. Maaliif ilmi namaa nama dhugaaf dhaabba Nelson Mandela maaliif faarsina? Oromoo ta'eeti, muslima ta'eeti, gosa kee ta'eetiif no. Dhugaan gosan qabdu, amantaan qabdu, universaalidha. Bikka feetetti wanni arra Yaasir Arafaati hiiroo addunyaa kana hundatti ilmi namaa jaalatuufi nama dhugaaf jaalate ilmi namaa hundi hin jaalata. Kana beekuu qabna. So qabxiin nurraa hafte amma kiristaanummaan beetee waraqaa haareetti qalama haaraan seenaan isii barreeffamuu qabdi. We need waan ittiin boonnu hedduu seenaa keessa jira. Abuna Phexros qofaa miti. Gara amantaa Protestaantiidhaas yoo fudhanne embaasiin Jarmanii fi chaansilarii fi hoggansi Jarman guututti dhufanii gaafa dargiin beetee abbootii amantaa ajjeesu qeesdiinaa guddinaa kadhatanii jechuudha. Abboo namichi si ajjeesaati ofirraa kootu biraa jaanii kadhatanii. No, an ummata kana beetee maqaa waaqaatiin yaamee of jalattiin qabee tiksee isaaniiti yan. Isaan dhiisee isattan deemaadha. Asumattiin du'a malee jarattiin Jarman kadhatanii dadhaban.
Kani mangustu Hayilamaariyaam illee fudhachuu barbaadan fudhadhaa jeen akkuma beekte Abuna Phexros seenaa dalageetti Qeesdiinaa Guddisallee seenaa hojjete jechuudha. Maaliif itti gaafatamummaa isaa lubbuu isarra dabarsee tiksee isaa saniif kanne jechuudha. Mee seenaa kana fakkaatu jirattee hafiddeen barsiiftu. Hin qaban wanni nu jibbaniif kana jechuudha. Bar afaan ofiitii waaqeffanne jenne anaa ol amma Abuna anaa ol abbaa keenya Saamu'eel luba Saamu'eel ni beekanii jechuudha. Mee dhugaa waaqaa kitaabni isaan ganama beekte guratti nu duuchan san keessa wanni waaqaa jiraa jechuudha. Bar arrabs ofii katabatti bar arrabsoo sabaa fi sablammiidhaa ofii barreeffattee afaan giizii namni beekne dubbatti jechuudha. Nu miti mirgi beekte ummata Amaaraatu tikfamuu qabaadha malti. Akka shabboo miidiyaa wada jennu Amaarri nu afaan isaan hin galleeni beekte amantaa kana itti himaa jiran. Ummanni Amaaraatu afaan Amaaraatiin qiddaaseen deebi'ee fi afaan Amaaraatiin wanni hundi deebi'ee fi haa baratu. Yoo dhugatti gaa waan san barate ammoo ni hordofuu isaan ilaallaa jechuudha. Duriyyee achi keessa jirtu maqaa waaqaatiin daldaltuu jechuudha. Duriyyee akkana Yesuus beekte mataskaana keessa seeneeti warra daldalu hunda guushee jechuudha. Odoo dhufeellee arra ni ari'aa jechuudha isaan hundaa'u. Kanaafuu mee luba Saamu'eel nama keenyaafuu haa galu. Amma dubbiin beekte afaan Oromootiin qaddasuu fi afaan Oromootiin beekte amantaa barsiifachuu qofaa miti. Ummanni Amaaraatu kana kanatti miidhamne jechuudha. Afaan gees beekte ilmi namaatti dalagataa hin jiru. Afaan nama du'eetiin beekte amantaa kana sabbakuun mirgu ummata Amaaraatu xuquntaatu jechuudha. Waan baay'ee kaastee dhugaa sa'uudhaa fi amantaan aadaa namaa, afaan namaa, eenyummaa namaa salphisee deema taanaan amantaa iyyuu miti jechuudha jalqabuma. Amantaa miti. Addunyaa irratti immoo yaalamee jira. Addunyaadhuma kana keessa jirru seenaadhuma addunyaa amantaadhaanis siyaasa gaggeessanii walirraa uummata addunyaa kanaa walitti buusanii Islaamaa, Kiristiyaanaa, Pirootestaantiidha maaloodha jedhanii waa'ee jira naannoo Amaara keessa aadaan isaanii badee afaan isaanii badee eenyummaa isaanii badee naannoodhuma Amaaraa keessallee jarri jiran sun amma Goojjam yoo dhatte nutti hin dhufinaa ofiin bulshannaa amantaa keenya waliin gaggeeffanna jedhanii Bahar Daareen naannoo sanarra kan jiran cufatan ofii jarra miskiiloo nutti hin dhufinaa jedhanii ofii isaaniitti gaggeeffanna jedhanii indoom waggaa ja'an dura Paatriyaarkiidhuma mataa isaanii kaawwatanii achuma kaawwatanii jarri Bahar Daar eenyuyyuu wayyaa gurraacha uffannee mataas rifeensas kan ofirraa aadees hin jiru. Amma kan jechaa kan qeeqaa jirru maa inni doogumaa sanaa fi sirna amantaa sana tun ta'in bulchiisa haqa dhabeessa sanayyuu qeeqaa jirra jechuudha. Qeeqamu immoo qaba gatii ta'eedhaafi kun. Bulchiisa namatu sirreessita. Akka institushiniitti bulchiisa daba of keessaa qabu jechuudha. Uummata sana hin ilaallee jechuudha. Gatii kanaatiif kan jarri naannoo Goojjam irratti kana ta'ee jira. Dhiisan keessaa yaa'aniyyuu cufatanii doomnutti hin dhufinaa jedhanii jechuudha. Gara Tigraay dhattu jarri Tigraay mootummaa aangoo waggaa 27 qabatan paatriyaarkii mataa isaaniis ka'anii immoo Itoophiyaa akkuma jirtu waliigalee ortodoksii nutu bulchadhanii paatriyaarkii isaaniis ka'an waggaa 27 turee innumti jarri nyaachisaa turani. Innumti jarri guddisaa turan deebi'ee jara nyaate jara sin fayyadne jechuudha. Achi jarris immoo waan qaban guurratanii kunoo Tigreenyaa keenyaa akka dafannedhanii qe'ee isaaniitti galanii jechuudha. Jara keenya. Maaliif silumaa bu'uurri isaa Itoophiyaa tokko goona jedhanii saba hundumaa jooniyyaa tokkotti akka gadi naquu ta'ee jechuudha. Inni kan biraadha. Gatii kanaatiif sabni naannoodhaan amma wana Gambeella keessamee paatriyaarkii yookaan paappaasii tokko argatee beektamee isuma anyuwaakii nyooyerii ta'e san waggaa amma kana ala seenaa caqasanii waggaa 3,000 qabanaa jedhamee caqasama. Innumtuu immoo waan baay'ee of keessaa qaba. Isuma keessaa nama Affaarinni shirrixii hidhatu tokko ortodoksii ta'ee diyaaqonii ta'ee qeesii ta'ee isaa tajaajilu arginee beekna. Sumaalee keessaa beekna. Garuu bataskaana Sumaalee gubatee bataskaana Affaartu gubatee jedhamee siyaasaaf itti fayyadama. Kun sirrii miti jechuudha.
naannoo sanatti namni jiraatu amantaa isaa gaggeeffachuu mirga qaba. Isa jechaan jiru. Bulchiisicha qeeqnaa achi keessaa uummanni saba isaatii quuqamu aadaa afaan isaa beeku achi keessaa ba'eetu dhaqee uummata sana tajaajiluu qabaa malee akka eembaasiisa jedhanii garee jara kaabaatii dhufanii oddootti qubatanii fi oddootti hojii argatanii dinagdeedhaanis hojiidhaanis ofittiin fayyadannuu sana ta'uu hin qabu. Isa keessa haqatiin jiru dhugaatiin jiru jechaa jirra. Dhugaa haqaan jiru immoo yoo amantaa barsiisuu ta'e amantaa barsiisanii sirna barsiisanii darbanii deemu immoo iddoo biraa immoo jara kaanis akkanuma barsiisaa deemu. Gatii kana akkuma sila jedhame naannoo Amaaraa keessa kan jirullee sabni Agaw sabni Qimaanti amma seenaa isaas irraanfate eenyummaa isaas irraanfate inni qabsaa wachi keessa taa'ee edaraanuu Oromoo eegan mana saba mana cimu eega afaan qabachiisanii anammoo natti kaanaan na ajjeesu jedhee mataa afaan qabateetu taa'aa jira malee sila uummanni keenya uummanni Oromoo saba sakaaniif iyyuu abdiidha jechuudha. Bilisummaan saba keenya mirga isaatiif falmachuun saba keenya sabaaf sablammii jara kaaniif illee baay'ee abdii ta'a jechuudha. Nurratti ilaalaa jiru. Sirni kun dimokiraatawaa ta'ee sabni Oromoo eenyummaa isaa kabachiisee qabeenya isaa kabachiisee afaan aadaa isaa kabachiisee dhuguma mo'atee sirna kana keessaa ba'ee deemuu danda'a. Yoo inni ba'e nuufis hirkoonuu ta'a. Curqunfamaa baree jira. Dhiibamuu baree jira. Kanaafuu nuufis abdii ta'aa jedhaniitu ija tokkoon akka nama dallaarra dhaabbatee miilla isaa tokko gara sanaan godhee miilla isaa tokko gara kanaan godheeti ilaalaa jira jechuudha. Garatti miizanni taa'etti utaaluudhaaf jechuudha. Akka miidhame keessi isaa beeka. Akka nutti hin gorre sirnichi ijaarame kun ammam 2028 addunyaan kan arge waraanan barbaannu nagaa barbaannu. Jarri biyya baqattanis kottaa galaa jedhee hunda walitti qabee walitti galshee eega bakka nagaadha mee kanaan booda waa'ee nagaa asofnaa biyya kamitti guddatti jennaan jarri Jawaaraa ajjeesamu jedhanii ka'an. Isuma qabsoo bineegan Jawaaraa ajjeesamu jedhanii ka'an. Era jara keenya kaleessa la namni fannisamu qeessonni dibbee qabataniitu dibbee sirriitti Takla Hayimaanoot jedhama markaatoo keessatti ala namni fannisamu achitti dibbee qabaniitiyyuu sirrii gootaneedhan Abuna Phexros la jettu maal jettu jedhaman eegajjeesanii booda. እርሶም እናንተም ደና ገደላችሁ እነሱም ደና እሳቸውም ደና ሞቱ ጀደኒ ቅኔዳን ሀቃፍ ዱጋዳፍ ሚቲ ከንጀር ጀደኑ ጅራችሁ ዱማፊ እሳቸውም ደግ ሞቱ እናንተም ደግ ገደላችሁ ጀደኒቱ አከከናን ጅሬኛ ሳኒ ጀቹዳ ጅራችሁ ዱማፍ ማለ አከባ ጴጥሮስ ዱጋዳፍ አሳኒ አዶፍቱ ነንዱዋ ሰበኮቲፍ ብየኮቲፍ ዳሎተ ዱፉፍ ከነታ ጀደኒ ሀሰው ሰነቲን ጅሬላ Kadii kanaatiif dhaloonni amma jiru immoo teekinooloojii qabaa. Amantaa garagarii keessa waan jiru waan fakkaatee itti makame saba adda addaa kan baasu waaqa biraa kan hin taane lafarraa siyaasaaf kan itti dabalame keessaa xiinxalee baasee wal qabatee wal cimsee jiraachuun baay'ee isa barbaachisaadha. Waan baay'ee achi keessa jira. Innumtu gaa an akka lallabaa tokkotti sa'aatiin nan ga'u sa'aatii keetii fi odeensi keen kabaja. Sila waan baay'ee iyyuu jechuu danda'ama dhugaa sa'uudhaa fi jarri naannoo Amaara keessa jiranus jarra Masaawuzii keessa jiranus oddoo adda addaa jiranus afaan isaaniitiin tajaajilamuun mirga isaaniiti. Jarrillee dhaabbachuu qabu. Kan Oromoo Ortodoksii Sinodoosiin Oromiyaaf sabaaf sablammiis achi ammi taate biqiltee mul'atteetu akka baadiyyaadhaa abidda bulshatanii dibanii bulshatu qaanqeenseen baddu egaa haaluma yeroo jedhaniitu dibanii achuma kaani ta'a malee wanta baddus miti. Amma abbaan Gabriel mana hidhaa keessa jiru tasa nagaan hin jiru araarri hin buune aadaa keenyas afaan keenyas kabajaan jiranu sharruma duriitti itti deemaa jiru malee wanti nu hojjetan hin jiran jedhanii paappaasonni inni kaanii bakka bulu sala dhabu waan nyaatu sala dhabu ala dhukkubsatu waan ittiin yaalamu sala dhabu kiraayii mana waan kaffalu sala dhabu dhugaa utuu qabanuutu haala yeroo jara rakkisnaan nagaa jabeega eega jettanii meemmee gallee laalla jedhanii dhumatti galanii wanti ta'u miti. Amma noom duraanii jara Tagaaruuti jara Amaaraati jara Oromootu wal qabaa ture. Amma immoo Eertiraayyuu dabalatanii kunoo Oromiyaa keessatti Arsiitti namni du'ee Oromoo Ortodoksii du'ee kunoo Wallaggatti Ortodoksii du'ee jedhanii Oromiyaa keessatti jalqaba labsii yeroo muddee adattamaa
mootummaan akka baasu kan taasisanii jara ortodoksii keenyaati. Okay? Ala sana Dambidolloo dubartoota Dambidolloo Universitiitu achitti nu jala ajjeefame jedhanii nurratti labsii baasan. Kana hubadhaa. Eegasii waraanni hin dhaabbanne amma wana. Eegasii amma wanaatti dhiigni saba keenyaa dhangala. Ilaala. Achi keessa waraana keessa saba jiru waraana dhaabbatu. Daraa maaloo ajjechaan dhaabbatu jechuun kan abbaati. Isa keessaayyuu immoo fannoon hidhatee dhufe caasaa amantiidhaan nutu hidhachiise jedhanii wal hidhachiisanii miidiyaatti ba'anii himanii jiru. Nutu hidhachiisee jedhanii hidhachiisanii uummata keenyatti duulanii ajjeesanii immoo reeffa keenyaan immoo kadhatu. Oromootu du'ee Amaara du'ee jedhu. Sheekota du'aa, paastaroota du'aa, haadha siinqee abbootii gadaa jara Karrayyuu du'aa, jarri immoo nutu du'ee jedhaniitu miidiyaa isaaniitiin immoo nurratti biyya Oromiyaa keenyaa saba Oromoo maqaa xureessu addunyaatti deemanii. Isa kanaafi hundumti keenya dhugaadhaaf haqaa haasa'uudhaaf waan siyaasaa utuu hin ta'in waan haqaa waan dhugaa waan ta'aa jiru addunyaatti saaxiluun baay'ee barbaachisaadha. Wal hubachiisuun baay'ee barbaachisaadha. Ortodoksiin dogongoree achi keessa galee jara kanarraa waa buufadha jedhee jirus Qasiis Balaay maqaa araaraatiin qabanii miti mana hidhaatti kan galchan. Kanaan dura seenaadhuma keessatti maqaa araaraatiin maqaa masqala kana qabanii awgishaallo jechaa ofitti fidanii eega jarri deemanii booda ajjeesuu miti. Akkanaan wal hubachaa deemuun baay'ee barbaachisaadha. Ammallee jara keenyaa amantaan kan laphee keessanii waaqni hin beeka adaraa bakka waaqayyo isiniin keenya uummata keessanis gantanii dhiistanii eenyummaa keessanis immoo tuffattanii nu amantaadha malee oromummaan keenya dachee alittu maal godhaa maal fa'a barbaada jarri jettanus dhaabbattanii wal hubachuu qabdu. Amantaan kan abbaati biyyi kan hunda keenyaati. Isa kana walitti finnee maqaa amantaadhaan utuu hin goyyomsamin nagaa barbaannaa. Tokkummaa keenya cimsannaa nu abbaa biyyaati dhugaa haasa'uudhaa fi mirga namaa tokkollee dhiisnee waan deemnu hin qabnu garuu achumaan maqaa amantaatiin immoo Oromoo diiguudhaaf Oromiyaa nagaa dhowwuudhaaf isa deemamu immoo hundumti keenya hin ta'u jennee fuulduree dhaabbachuu qabna. Shara kanaafaati isa ammaa kanallee deemaa jira jechuudhaafani. Kanarraa uummanni keenya of qusachuu qaba, wal hubachiisuu qaba. Ilma gaafii xiyyatatti aantuu fi tatti sagantaa keenya xumurannullee kana naa goote jechuudha naa deebiftee jirta. Ammoo irra deebitee akkaan ibsuu barbaadu keessaa iddoo sadiitti ta'a afuraffaadhaa potenshaaliidha. Wallagga ammaan dura tapha beetee Oromoo nagaa wajji jiru akka beetee protestaantii fi waaqeffannaa walitti bu'u shira wayii jalqabanii waan sanillee waaqayyo qabbaneessi. Jarri ittuma jira badda lagaa durumaa fashalti malee Wallagga keessa amantaa waaqeffannaatii fi amantaa protestaantii walitti buusuudhaaf yaalii guddaatu gaggeeffame. Arsii keessatti muslimaa fi ortodoksii walitti buusuudhaaf yaalii guddaa gaggeeffame. Kun ammallee qabbanaawaa deebi'aa jira. Kan akka malee irratti hojjetaa jiran. Amma immoo ortodoksii fi protestaantii walitti buusuudhaaf Wallagga keessatti yaalii godhamaa jira. Harargee keessatti ammoo Harargee lixaa amantaa waaqeffannaatii fi muslimaa walitti buusuudhaaf yaalii guddaa godhamaa jira. Wanni amantaa tun waan takka beekuu qabdan. Dhaloonni nu duraa gaammee fi Abuna Saamu'eel beeytee amma abbaan keenya luba Saamu'eel waliin taa'ee haasa'uu hin dandeenye beekan. Shira isaaniitiif dallee jidduutti ijaaranii jaakkemaa keelloodhaati waaqoo guutuudhaa cabsanii jechuudha. Beekuu qabna. Amantaan waan itti meeshaa beeytee harkaa fi harma keenya itti muranirra wanti fayyadamanirra. Adda nu qooduuf itti fayyadamanii jiran. Al-Muslima ta'uun, kaan kiristaana ta'uun, kaan waaqeffannaa ta'uu kana akka malee itti dalagatan. Ammoo Ameerikaan guddoo tana keessa amantaa 284 jira. Namni nagaan bobbee wajji galaa jira jechuudha. Waggaa mataskaana bira kuttee ka hinduutti dhufta. Hinduu bira waggaa kuttee istireetii tokko gubbaa jechuudha. Istireetii tokko gubbaa mataskaana bira kuttee ortodoksii bira kuttee kaatolikatti dhuftee sanbira angilikaanitti dhuftee kaanitti dhuftee hinduu fi buudistii kun hundi wajji jiranii jechuudha. Nu bara wanni waan biyya teenya keessa jiru kiristaanummaa fi musliimaa fi waaqeffannaa yoo gabaabsinee keenya jechuudha.
It's not complex. Oromoon dammaquu qaba. Yoo sadeenu fudhanne abboo sadeenu mirgan qabdu jechuudha dhugaa rabbi barbaaduuf. Ana abbaan kiyya carraa beeytee amantaa islaamaa gurra isaatiin beeytee dhageeffatee odoo isaan galii irra guddaa isaanii addunyaa kana gubbaa darbanii jechuudha. Barnuti muslimummaa keessatti citizen lammaffaadhaati jechuudha. Beekuu qabna. Amantaa mi kana koo qabnu. Ani beeytee biyya tiyya keessatti amantaa nan filadhe maaliif afaan kiyyaan hin taane jechuudha. Maal rakkina qabdi. Direedhaa keessa imaamni nu irra guddaan saba biraatti ture jechuudha. Adaree fi Somaaliif kana turanii jechuudha. Hanqinni hin jiru miti bikka hunda. Garuu arra san hunda keessaa caccabsinee baanee jira galata waaqaati. Arra it doesn't matter. Beetee institutiona moggaafannee waajjirri banamee ka isaanii yoo 5 kiiloo jiraate 4 kiilootti beetee manni lubummaa Oromiyaa waajjira banatu baatullee onne isaa keessatti already ijaaramee jira. Kana beetee dhuma dhabama malee kana namni jijjiiruu danda'u hin jiru. Lammada beetee Abuna Gabreelii fi'atanii ilma erganne jechuudha. Kuni fiifuu waan guddaa. Kuni fiifuu achievement guddaa. Ara Harargee keessatti Arsii keessatti fudhanne alagaa yaafnee masjiidonni keenya irra guddaa irra afaan keenya gurra keenya dhaguu dandeenya amantii keenya. Kun hundi waan guddaa. Ammoo wanni ofirraa eeguu qabnu. Maaliif guddoo gaa jenne nu jidduu seenanii akka walitti nu buufne godhuu qabna. Amantaa waaqeffannaadhaa dhugaa barbaadan amma iddootti awwaalamuu qabu. Duba amantaa fiifuu mirgi isaa dhiitame mirga kam argateeti beetee muslimatti duuluu danda'e jechuudha amantaa waaqeffannaadhaa. Dammaquu qabna. Jara dammaquu qabna. Wanni nu barbaachisaa maali? Sadeen qabnu kun walitti dhufnee roorroo bikka feete irraa dhuftu ofii walirraa faccisuu qabna. Yoo obboleen keenya amantaa ortodoksiidhaa beetee roorroo isaanii gaggeeffamte isaan dura ka muslimaatiif ka waaqeffannaa kee loluu qaba. Yoo kana goone alagaan nurraa dhaabbatti. Hamma immoo gola sadii keessa teenyee ofiif walitti gaarrifannu alagaan dhuftee nurratti hojjechuun isii shakkii takka malee. Hadaraa waaqaa obboleen keenya kan beektee Wallagga jirtan isan qaalimataa jiranii ofirraa eeggadha. Obboleen keenya kan Arsii keessa jirtan isan qaalimatanii ofirraa eeggadha. Obboleen keenya kan Harargee keessa jirtanis. Jimma ofiifin shakkisiifti jechuudha. Gaafa fadheenumaatu ablee harka kaa'aniitu wal qabsiisanii jechuudha. Ka Jimma keessaa fokkotaadha. Haga ammaan agarre. Garuu potentiaalii walitti kaasuun isaa inni mala achittis. Wanni galata waaqaa jiru ka tuulamaati. Tuulamni lamaanuu akka gaaritti deemaa jiran. Ortodoksillee ka waaqeffannallee jaaroleen lamaan wal simachiifteeti wal maddii deemaa jira. Alaatti roorrisan malee hawaasni wal jidduutti rakkoon qabu. Abbaa keenya luba Saamu'eel wanni an jechuu barbaadu hawaasni keenya kunoo mirga isaatii falmachuu keessatti mirga waliitii falmachuunoo dammaqisa sanitti akkamitti cahuu dandeenyaadha. Dhugaadha. Namni ofitti deebi'uu qaba. Eenyummaa isaatti deebi'uu qaba. Eenyummaa keenya amantii keenya irra hunda'uun caalaa eenyummaa keenya irratti haqni bu'uura godhatee taa'ee jira jechuun dandeenya akka sabaatti. Maaliif amantaan Pirootestaantii bakka itti awwaalamuun qabu ture ijoollummaa kootti na yaadadhaan. Bakka itti dhaladheetti amantaa Pirootestaantii jimaata gaafa jarri manatti kadhatanu dhagaatti darbadhaan nuun jedhuu turan. Jarri kun Jarmaniitti erge biyya balleessuudhaa fi dhagaatti darbadhaan nuun jedhuu turan. Horiin isaanii horii jara kaaniitii wajjin akka hin eegamne walitti akka hin deemne. Iddirii keessaa baasaa horii isaanii illee addaan baasaa illee jedhamaa ture. Kun haqa miti dhugaa miti. Maaliif akkana godhanii amantaa Ortodoksii eeguun hin danda'amu. Akkuma amma sila jettee anamma Ameerikaanii keessaa White House irraa maayilii 2 dummaa fagaadhaan amma bakka nan jiru jechuudha. Streetiin anarra jiru 16 street jedhama. 16 streetii kanarraa Ameerikaa keessatti bakki manni amantaa itti baay'atu keessaa inni jalqabaa inni tokko 16 streetii kana jechuudha. 16ffaa karaa 16ffaa kan jechuudha. Asii baatee amma White House maayilii 2 kana keessatti gara 800 jira bataskaanni gara 800 jira. Jechuun inni bataskaana kanan siin jedhu kan Hinduizimii jira, kan Chaayinaa asuma jalqabee kan Chaayinaa jira, kan Israa'el jira, kan Jehovah's Witness jira, kan Kiristiyaanaa akkuma jiruun denomination isaa eeggateeti jira.
Eenyu testembisi wanti jedhu hin jiru. Testembisi duwwaa miti by the way. Ala wakii gootu bataskaana ta'uu isaayyuu beektu sagaleen tokko achi keessaa hin ba'u. Okay? Sagalee dhumti si jeequllee hin jiru achi keessa jechuudha. Sagaleen si jeequ waa tokko hin jiru. Achi xinnoo ala ceetu bataskaana maskiida ta'ee jira. Bitatanii maskiida godhatanii uummanni gadhiisee deemee bitatanii maskiida godhatanii. Maskiida keessaa sagaleen ba'u hin jiru. Alachi keessa balbala bantee galtuudha sagalee kan dhageessu. Hin jeeqamu naannoo sana namni jiru jechuudha. Biyya keenyatti koo taaksiidhuma keessa galtee yoo deemte nagaan barbaada saayilantii koon barbaada yoo jette inni ortodoksii faarfannaa isaa sitti bana inni musliimaa manzumaa yookaan faarfannaa isaa sitti bana inni protestaantii sitti banee hin maraatte jechuu dandeessa. Fedhii kee maleeyyuu sitti fe'amaa jechuudha. Kuni gara fuulduraatti sirraachuu qabayyuun jedhaan. Maaliifin kana siin jedha? Namni bakka amanu sana keessa galeetu jara amanu sana wajjin waliin deema waajjirri bakki gabaa nagaa qabaatee waliin biintini jechuu qaba malee sound jeequmsa sagalee bakka jiru amma bataskaan amma asii baatee wakii amma waayita Usmaayilii lamaan kana yoo deemte waa tokko kan si jeequ sagaleen hin jiruun siin jedha. Kuna maaltu godhee seera. Nu immoo maal goona biyyatti moontaarboo gurguddaa kana makiinaatti fe'anneetu kaaseetti faarfannaa baafadhee taniin iyyuu ala jalqabaa. Kaaseetti makiinaa kanarratti fe'aneetu minibaasii kanarratti afaan Oromootiin jenneeti kunis achiin iyyaa sunis achiin iyyaa kun hundumti keenya jechuudha. Gabaa goone akkasuma jette mana waaqayyoo mana gabaa goone isla jette sana sirriidha. Sirraa'uu qaba. Kana duwwaa miti. Manni waaqayyoo dhugaa haasa'uudhaaf hojii waaqni jaallatu hojjechuu kan qabu mana waaqayyoo jara amantaa qabanu jarri manni amantaa gaggeeffannu kun hojii tola ooltummaa gaarii ooltummaa kan hojjechuu kan qabu nu ture. Biyya sana keessa namni amanu parsantii 98 jedhama. Mana amantaa ladattu hiyyeessa masmara qabatee taa'u sana ala argitu. Mana amantaa immoo miliyoona meeqaan hojjetamu immoo argita laali. Mana waaqayyoo kan jedhame qaamni namaa karaarra taa'ee jira gargaaramuu kan qabu ijaaramuu kan qabu mana waaqayyoo sana ijaaruun barbaachisu jechuun miti barbaachisaadha garuu namarratti xiyyeeffannoo goonee isa kufe kaasuu qabna. Isa kana maqaa hiyyeessa sanaatiin kadhatamee garuu kan nyaatu kan biraata. Keessumaa maqaa amantaa lafa amantaa kana keessa biyya Ameerikaanii kanaaf Awurooppaa tax reporting goota birrii eessaa harka argattee maal akka argattee eessaa akka dhufee namachi keessa tajaajilus immoo mindaa yoo argate mindaa isaa sana reportii godha. Taaksiin irraan kutamu malee bataskaanaaf waan galu keessa garuu eessaa akka dhufee maalirra akka oolchee IRS jedhama biyya kanatti reportii goona waggaa waggaadhaan gabaasan. Kaffaltii mindaa yoo kaffalame mindaa abaluudhaaf amma kana mindaa kaffaleera jetteetu gabaasta jechuudha. Namni tajaajilu sun lafa amantaa tajaajilu sunis mindaa argate sanarraa inkaamiidhaa taaksii irraa godhatee waan barbaade irratti godhata jechuudha. Taaksii godhata waan irraa kutu irratti jechuudha. Biyya keenya amantaa mootummaa caalayyuu amantaan kan itti irree horate jechuun danda'ama karaa seera qabeessa hin taaneen ani seera lani giraajuweetii godhee tax law in the Ethiopian Orthodox Church jedheetan iyyuu research graduation course irratti hojjedhe jechuudha. Na income tax generate ta'u karaa adda addaatiin akkamitti akka ta'u seera addunyaatii wajjin wal qabatee sadeemu income personal qeessonni mindaan hin kaffalamaa fi naan jedhani looyeriin jarri defendiidhaaf achi barreeffama koo dubbisan jechuudha. Unity alan eebbifame arra peepparii ortodoksiitii iyyuu dhiyaataati kottaa jedhame haalan baramne galmeenan itti defendi godhu guutuu ture ala sana jechuudha. Ijoolleen baachii kootiis jarri kaanis hundumtuu dhufanii achi alaa laalan income tax siisoo mootummaa siisoo mangisti isa jedhamu sanarraa kaasee biyyi sun ortodoksiidhaaf gumaacha inni kennaa ture. Ortodoksiin immoo itti fayyadamteetti hanqina maalii agarsiiste. Haqaaf dhugaadhaan deemaa jirti. Bulchiisa keessatti hanqinni haqa dhabuu sun maal agarsiisaa jira? Ala jennee isa hundumaa waan tokko tokko sirrii akka jiruun riisarchii sana irratti keenya. Income tax amma Finfinnee keessatti churchii tokko keessatti yoo argite namni tokko
amma 250tti namni qaxaramee hojjetu jira. Charchiinuma tokko amma yookaan Sillaasee 4 kiiloo sii kaasuu danda'a. Yookaan Giyoorgis 6 kiiloo Giyoorgis jedhee sii kaasuu danda'a. Yoo xinnaate nama 200 achi keessa damoozatu kaffalamee fi hojjetaa jechuudha. Amma inni suni meendaan isaa sun riippoortii isin godhamu. Okay? Karaa hojjetamuuf, poolisii isa eeguuf, waan adda addaa infraastiraakcharii biyyaaf ta'u keessa waa tokko hin qabu. Alammoo nageenya barbaadu poolisiidhaan kottaa na eegaa jedha jechuudha. Karaa sanarra oofee deemaa jechuudha. Haqa taanaan dhugaa taanaan biyya sanaa fi contributionii waan arganne akka citizeniitti charchiin taaksiin taatu ammallee gidduu kan amma ummata walitti buusuudhaaf waan deemamu jira. Mootummaan kun charchii taaksii gochuudhaaf taaksii godhaa jedhee charchiin akkamitti taaksii taati jedhanii konfiyuuzii uumu. Haala biizinasa keessa galtee biizinasa gaggeessitu waan amantaadhaa adda kan ta'e. Waa'ee biizinasaa buufachuu, gurguruu, bittaa gurgurtaa kana fa'aa keessa lagaltu waan argattu sana keessa akka aanaa akka si'ii legal personality gatii qabduudhaaf waan argatte sanarraa daldalaan waan argatte sanarraa riippoortii gootee taaksii godhamti. Isa namni tola ooltummaadhaan mudaa'ee mucaati jedhamu galshaa galchu sun immoo taaksiidha waan godhamu miti jechuudha. Inni waan amantaatti gaggeeffamudha. Feezii adda addaa qaba. Isa kana clear goonee uummata hubachiisuun baay'ee barbaachisaadha. Amantaa kam keessattiyyuu jechuudha. Garuu maa'inni akkuma nama seera hin qabne biyya hin qabne ta'eetu biyyichi tokkichaan akka hin taane ta'eetu ololatuyyuu dursaa deema. Namnis jaallatamuudha jedhee haala laallattuu ta'ee haqaaf dhugaa waan beeku sanaaf akkan hojjenne gochuunsaa dhugaa sa'uudhaaf haqa akkan dubbanne haqa akkan baasne godhe malee jarri pirootestaantii lafattoo laman hin qabanuu turanii jarri waaqeffannaa lafattoo laman hin qabanii gammee kana jettaati innumtu ortodoksii amma Finfinnee keessatti lafattoo lamuu dhabaa jira. Utuu bataskaan namni kun jiru maaliif akka jette beektaa? Nama tokkotu biyya Awustiraaliyaadhaa intalli jirti haati jalaa duunaan naqanii biyyatti gara qaallitti kan. Achi sabakaa gubaa'eedha bataskaana membershiippii qabu maal qabu awwaalamuu dhaqnaan lakki hin jiru iddoon awwaalamtuu jedhanii dhawwan. Maaloo jennaan asuma achiin as bulchiisarra taa'eetu lafta awwaalamtu hin jiru iddoon guuteera homaan goonuu jedhani. Achiin immoo gaafa jarri ba'anii maal wayya gaafa jedhan immoo karaa borootiin immoo ba'ee mee isiniin ficcisiisaa wanta kana qoyyaa mee obsaamee jedhee immoo achiin dhaqee dallaalaa immoo ta'ee 250 bakka awwaalaa taakkoo awwaalaaf ta'u irraa bitanii itti kennanii jechuudha. Resiitiin qabu maaliin qabu. Kanaan iyyuu lafa awwaalaa dubartiin sun awwaalamte gamme. Fuukaa jedhamee isa kaa'amu nama birrii qabu waggaa 7 achitti awwaalamtaa isa booda immoo achi kaa'amee immoo fuukaa isa jedhamu keessa immoo kaa'uudhaaf amma 500 itti kaffalama. Mootummaan kanan beeku. Taaksiin kanan beeku. Okay? Sadaqa yoo jennee malaamaltummaa mana amantaa keessa jiru karaa adda addaatiin sirreeffamuun baay'ee barbaachisaadha. Isa kana ortodoksiidhumayyuu ta'e lafaatti awwaalamu amma dhabaa jira kan hin jedhu kanaaf. Gatii kanaatiif amantaan akka amantaa doogmaasaa qannoonaasaa eeggatee deema badii bulchiisaa garuu hundumti keenya amantaa kam keessa yoo ta'u anamma gatiin ortodoksii ta'eef kan ortodoksiin ala himu waan hin beekurraan dubbadha gatii ta'eef haqa kun jechuudha. Inni musliimaas immoo sachi keessa jiru bahee dubbachuu qaba. Inni pirootestaantiis immoo bahee pirootestaantii keessa jiru yoo haqaan dhugaan dubbanneeyyuu biyyi sirroofte jechuudha. Dhaloonni eebbifamaa jechuudha. Eebbi waaqayyoollee biyya keenyaaf nagaan waaqayyoollee biyya keenyaaf ta'a jechuudha. Kana malee garuu uffanni keenya uffata amantaa ta'ee hojiin keenya garuu hojii cubbuu yoo ta'e dhiifamuma waaqayyoorraa iyyuu argachuudhaaf nama rakkisaa siin jedha. Egaa xumura yeroo yoo geenye hawwii kun iyyuu dabarsaa yoo gaaffii qabaatte garuu itti fufi. Ati sa'aatu darraa dhume garuma xumura deemna dhaamsa maayidhaatii fi eebbaa fi gorsaa fi mee Oromoo maal gorsitan abbootii amantaa taatu abbootii gadaa taatu warra aangoo gubbaa jiru hawaasa keenya walii galan hundaafuu hawwii fi gorsiisan nu qabdan maali? Egaa jalqaba 2025 fixnee baga 2026 jala bultii waggaa haaraa waaqayyo ittiin nu ga'ee ayyaana waggaa ayyaantu targaa bara haaraa kuni addunyaan akka seerraa samaa jirtu argaa jirtu.
sirna waliin ta'anii tumanii ta'uu fi diddeetu sirna haaraa baafachuuf addunyaan asuma achi deemaa jira. Inni humna qabu isa humna hin qabne nyaatee darbuudhaaf deemaa jira. Isa kana keessa immoo sabni keenya wal hubachuu qaba. Eessayyuu jiraatu bakka biyya keessa jiraatu biyya alaa jiraatu angoorra jiraatu bosona jiraatu wal hubachuu wal malee homaa hin qabnu. Wal malee homaa hin qabnu. Isa kaan firoomfachuudha deemuurra jalqabaa wal tokkummaa keenya cimsachuun baay'ee wal hubachuun baay'ee nu barbaachisa. Yoo wal hubannee addunyaadhaaf illee abdii ta'uutti deemna. Haqaaf dhugaa keenya addunyaatti agarsiisaa deemna. Akkaataatti lollus, akkaataatti wal jaallannus, akkaataatti wal nyaannus, akkaataatti wal nyaachisnus hubachaa deemuun baay'ee barbaachisaadha. Yeroo ammaa kana Waaqayyo beekumsa nuu kenneera, hayyoota nuu kenneera. Wal dhaga'uu wal hubachuu kanas nuu kennee jira. Waaqaaf galanni haa ta'u. Nun dhiisne Waaqayyo saba keenya akka cirrachaa nu baay'isee akka urjii samiirraa kana nu baay'isee yeroo ammaa kana diinni keenya illee yoo baay'ate eebbi Waaqayyo immoo gatii nu baay'ateef iyyuu akka namaatti waan keessa darbuu hin dandeenye akka Waaqaatti keessa darbine Waaqaaf galanna ta'u. Akka diinni keenya yaadees hin taane nuyis immoo bakka yaadnes hin geenyettuma deemaa jirra malee jechuudha. Diinni keenyas immoo nurratti waan xaxeedhaaf ofii waan buufate hin qabu. Hin buufatus immoo maaliif haqatu keessa hin jiru dhugaa keessa hin jiru. Nuyoo karaan dhinnoosee dheerachuu dandeessi. Obsa nu barbaachisa. Wal hubannoon nu barbaachisa. Akkasuma wal hubachaa akka deemnu adaraan jedha. Omaan jennuun jedhanii abdiin natti mul'ata. Dhugaa sa'uudhaa fi ifatu natti mul'ata. Abdiin natti mul'ata. Uummanni keenya abdii qabna. Artistoonni keenya wanti jarri shubbisanu dhaamsi jarri achi keessatti dabarsan. Isin shabboo miidiyaa gammeessi ta'ee miidiyaan Oromoo dhaamsi isin yeroodhaan namaa dabarsitan dhugaa fi jajjabina akka isin barbaaddan. Hayyoonni Oromoo beektonni Oromoo akkaataa isaan ittiin dhiyaatanii saba kana jajjabeessaa jiran baay'ee nama gammachiisa. Yeroo ammaa kallattii gaarii raasamina addunyaa kana keessa wal hubannaa gaarii kana caalaa cimee deemuu qaba jechuudha. Siyaasa qaama siyaasaa Oromoo dhaabbileen Oromoo siyaasa kan barbaadan gaggeeffadhaa garuu uummata keessan bu'uura gatii ta'eef yoo nu isin hin argine illee walumatti kottaati walitti mari'achuu sana hin dhiisina daraan jedha. Maaliif dirqama miidiyaatti ba'uu hin qabdan. Dirqama nu isin dhaga'uu hin qabnu. Garuu mari'achuu sana immoo hin dhiisina. Haalli yeroo ganama waan biraa guyyaa kan biraa galgala waan biraa ta'ee atattamaan jijjiiramaa addunyaa deemu kana keessa Waaqni isin gargaaru saba kan akka ceesistan nageenya biyyaa akka eegsistan akkasuma immoo uummata keenya tiksuudhaaf leenjitanii waraana hidhattanii kan eegaa jirtan Oromoon ammallee niikulara hidhachuu qaban jedhan. Waraana addunyaa kanarra ammayyaa jiru hidhachuu qaban jedhan. Kilaashii miti meeshaa sakaan miti. Maaliif hidhachuun keenya leenji'uun keenya nagaa buusuudhaaf nagaa eegsisuudhaaf isa kaan nagaa akka inni ta'ee jiraatu eegsisuudhaaf jechuudha. Ameerikaaniin illee kunoo niikulara hidhattee addunyaarraa tokkoffaa taate an nagaa addunyaa eeguun dirqama irra hin jiru. Jara keenya yoo wanti natti gurgurtan jiraate natti gurguraa waan isinirraa bitu yoo jiraadhe nan bita malee ani isin eegaan jiru of eeggadhaa jettee jirti jechuudha yeroo ammaa. Kunoo uummanni Oromoo siriira bahuu dhiiseyyuu amma jara keenyaa lakkee nyutti dhannee mannaa waluma jabeessinaa walitti deebinee wal jabeessinaa jechaa jira. Jarri nu jedhanii daangaa Oromootiif kufaa ka'aa jiranu mootummaa kanaa wajjinis falmachaa jiranu akkaataa aadaa safuutiinis amma ta'e walumatti mari'achuun baay'ee barbaachisaadha. Maqaa immoo bosona jiru da'oo godhatee immoo kan biraa immoo gidduu galee uummata maqaa amantaatiin akkuma argaa jirru sana walitti buusee amma gara Wallaggaa kana afaan Oromoo kan danda'an ala beelaa dhufanii kan qubatan uummanni Oromoo qubachiisee ta'anii baratan deebi'anii uummata Oromoo kan ajjeesanu kan maqaa isarratti duulanus jiru jechuudha. Jara akkanaatiif Waaqayyo qalbii haa kennuu fi maqaa akkasinitti hin taane haqaaf dhugaa walitti deddeebinee waliin mari'achuun baay'ee barbaachisaadha. Yoo dandeenye hayyoonni amantaa jaarsi biyyaas waraanni kun nagaadhaan akka xumuramus yoo danda'ame nagaan akka bu'u nagaa barbaadna.
Egaa mootummaadha kan taankis baankis qabu waan hunda qabu jechuudha. Jarri immoo lakkii jiraachuun wayyadanii mirga isaaniitiif qabsatan qabsaa'aa jiran immoo dhugaasa'uuf haqa isaaniitiif qabsa'u jireenya jibbanii miti. Gatii kanaatiif jarris immoo jireenya gaarii jiraachuu barbaadu, jireenya haqaa maatii uummatanii jiraachuu barbaadu. Kanaaf uummanni keenya isa kana mariidhaan addunyaatti ba'ee waraanni Oromoodhaaf falmachaa jiru kunis beekamee jira. Waraanni Abaaboo Woboo addunyaatti ba'ee egaa allama marsaa lama taa'ee mootummaa kana wajjiniin walii galtee ingoone malee waliin haasa'ee jira miti. Maal sobas hin qabu waan dhokates miti jechuudha. Marsaa sadaffaatti nuuf ufaa jenna. Amma nuyi State Department salannaqu kanuma nima. Nagaana bu'uu marsaa sadaffaatti nuuf afuufuu. President Trump alasaan angootti dhufanii kaabinee isaaniitii wajjin State Department jara galan keessaa tokkoon ture. Waan jenne keessaa uummanni keenya deeggarsa barbaada. Manaa buqqa'ee jira, qe'ee buqqa'ee jira, dhukkuba adda addaa jiraati deeggarsa biraan dhaabina. Marsaa sadaffaan immoo mariin ta'ee nagaana bu'uu kan ammoo ilaalaa kana ta'uu dhabaannaan garuu deebiin Oromoo deebi'uu dhabaannaan sagaleen Oromoo dhaggeeffatamuu dhabaannaan gaanfa Afrikaa sunuu nagaa argatti jettanii eeginaa miliyoona heddummaata jira. Nagaa dhabame jennaan achi yaanaanu gaanfa Afrikaa sana ornoof Afrikaa sana akka jiruun akka galaana irra galagala. Kanaafuu nagaa yoo buustanii isinillee waan barbaadan ittiin argattu. Awuroopaas yoo ta'e mootummaan kaanis jennee sagalee uummata keenyaaf taa'aati jirra. Akka abbootii amantaa Oromootti walitti ala dhufnus waraanna dhaabbatu jenna nuyi. Jarri sheekotas, paastorootis, jarra abbootii gadaas jechuudha nagaa jenna. Mootummaan naannoo Oromiyaa immoo utuu hidhamtoota nuu hiike. Ayyaana waggaa kana sababeeffachiisee waggaa haaraa kanas haa ta'u ayyaana qilleessa ta'u utuu hidhamtoota hiikee hidhamtoonni mana isaaniitti utuu galanii naannoo Amaaraa yeroo yeroodhaanii ka jarri obbo Shimallis Abdiisaa daraasiniin jenna maal jara hidhaman kana nuu hiikaa jara hidhamanii jiranii adaraasiniin jenna. Mootummaa federaalaa akka mariidhaaf taa'u adaraa jenna. Kan biraa miidiyaa Oromoo wal malee maan qabnu uummanni keenya miidiyaa Oromoo bira dhaabbachuu qaba, wal jajjabeessuu qabna. Ammallee tooftaan alagaa, tooftaan diinaa taaktikiidhuma wal fakkaataadhuma deddeebisee taphachuu deema. Rizaaltii haaraa eeguu barbaada. Egaa jara kanaaf waaqni yoo si ibse malee haqa yoo hin qabaanne malee waaqni iyyuu waan ati qabdu al tokko saba Israa'el tokko cubbuu hojjetanii utuu gara biyya bilisaatti deemaa jiranu guyyaa 40 galuu turanii waggaa 40tti godhe itti dheeresse jechuudha karaasaa. Itti dheeresse. Inuma naannoo malee biraan ga'anu jechuudha. Amma diinni Oromoo garboomsatuu barbaadu kun inumatti deddeebi'eedhuma waanuma barame sana hojjeta malee boodatti deebisuu hin danda'u saba kana. Maaliif saba Waaqayyooti. Bilisaaf deema, haqa isaatiif deema, waaqa isaa qabatee deema. Kanaafuu diinaafis laphee kennee jara keenyaas hin dadhabneeti bilisa nuu ta'a jedheennis egaa nurkaa baatanii jennee turre humna keenyaa ol taatanii maal jarattiin kun hin danda'amtu jedheedhuma dhiisee deemuudhaaf waan jiru fakkaata. Sabni keenyas cimeera waan argateen deebisu waan qabanne cimsannu isaaf immoo waliin taaneetti qabsoofnu waaqni nu gargaara. Waggaa nufu kuni waan yaanne kan itti argannu. Shabboo miidiyaanis biyyaa galee immoo naannoo Oromiyaa hunda keessaa gabaasa nu caqasu miidiyaa guddaa ta'ee saatalaayitii guddaatti wal ba'ee kan nu caqasu akka nu ta'u Waaqayyo nu gargaaru. Egaa eebbi Waaqayyo hunda keenya wajjin haa ta'u galatoomi gamme. Ulfaadhu luba Saamu'eel gaa'ira deebiidhaan balee keenya warri ayyaana gawarri Austraaliyaa kaleessa kabajanii ati USA amma ayyaaneffataa jirtanii baga sadiin ga'ee jechaa jirra. Warri gaajala bultii jirtanillee Waaqayyo nagaan isaan haa ga'u. Keessummaan keenya maatii Shabboo miidiyaa kan ta'an luba Saamu'eel yeroo isaanii aarsaa godhan sirra nu argamu isaaniitti bira deemnee galatoomfanna. Isaanillee kan waluu turuu keessaniin galatooma ayyaana gaarii sana haa ta'u.